Dambalii Jaalalaa. Dambalii Jaalalaa. Si hageessu salaamtaan jaalalaa tan onneerraa kaatee garaa daka buutee qilleensa yaabbattee garbaawwan gurguddaa galaanarraas ceetee ardii torban addunyaadhaa jaa keessa dheeytee si hageessu salaamtaan jaalalaa yaa jaalallee tiyya tan onnee tiyyarraa gara kee ergamte akka bishaaniitti onneen siif dheeboottee akka bishaan maddaa ijji sii boojitee dhufateetiin eegaa akka biiftuu baatee imootee banadhuu naan jetti bilbiltee banee yoo wallaallu ija teenya lamaan imimmaantu guutee obsi waliin dhabnu yoo jiruun jiraatte gaafa kaayotantee galmaan naaf geeyatte cidha keenya galchuuf adii gurraachilleen qophii xumurate cidha keenya galchuuf adii gurraachilleen qophii xumurate naaf jettee miidhamtaaf lubbuun too rakkamti halkan leeyliin deemin yaa jaalallee kiyya barsareen na duraa si nyaatti obsaan naa eeggadhu hanga biiftuun baatee nurraa bari'utti ayyaada kee jiruun qabu yaataniin abdiirraa qabu nakkootu dafiisiin eegaa siwaa karaan fagoon qabu ansit dhufuudhaaf jaalatoo huleen dhabii karaan qabu si jaalachuu koona beeytaa maacal jettee chuma teeysaa sabboontuu toosiin filadhee birkii dubraa hunda keeysaa beelaaweetiin siif dheeboodhee imimmaan koo dhangalaasaa beelaaweetiin siif dheeboodhee imimmaan koo dhangalaasaa. Ahoy jaalalleetu tan jirtu halaala an hirriiban qabu sumaan yaadaa bulaa an hirriiban qabu sumaan yaadaa bulaa. Yaada keen dhama'ee rakkoo keessaan jira birri siitii kottu boontuu toona bira narraa hin turini ansi eegaan jira narraa hin turini ansi eegaan jira. Jaalattee hin deemne atis biyya ormaa rakkoof gargar baanee taane miilaaf morma guyyaa wal agarru boonii tooyoomuma guyyaa wal agarru boontuu tooyoomuma. Soo wal jaalannu rakkoo jireenyaatiif nuti gargar baane rakkoo jireenyaatiif miilaaf mataa taane hanga wajjin jirru gammachuudha malee takkaa yoon gaddine guyyaa biyya ormaa deemtu imimmaan harcaasaa waliin mammaramne fedhii keenyaan malee rakkoof biyyaa baane fedhii keenyaan malee rakkoof gargar baane. Jaalallee too lubbuu tan deemte halaala rahaa jiruuf qalbii qubsituu jaalalaa faayeeti si uume siif bareechee haala faayeeti si uume siif bareechee haala imimmaan jaalalaa narraa dhangala'ee hojii biraan qabu sumaan yaada taa'ee hojii biraan qabu sumaan yaada taa'ee abjuu keessa dhuftee ana taphachiifta jireenya koo guutuuf ana gammachiifta jaalala kan keetiin keessa koo ibsita biyya ormaa dhiiftee yoomuma naaf dhufta biyya ormaa dhiiftee yoomuma naaf dhufta simbira hin taane bararee hin dhufu garaan koos danda'ee waasi biraa nafu keessa koo waraanaa gacciisu sirrafu keessa koo waraanaa gacciisu sirrafu. An jaalalleen tiyyaa intala abbaa gadaati isiina jaalattu taniinanis jaaladhu akka dhugaadhaatti kichuun guddifadhe hubarraa eegeeti sabboontuu oromoo intala abbaa gadaati. Hindii suniin fodhaa an ibsituun tiyyaa ifaa jiruu kooti hindii suniin fodhaa an ibsituu tiyyaa ifaa jiruu kooti.